kenne 5600 shanii miti 600 ani mataa kofiitiin narraa fuudhee lakkaa'ee kiisii gadi kaa'e. Ati immaa kun harka ofiitiin birrii meeqa sirraa fuudhe harka isaatiin? Harka isaatiitti 1600. 1600. Hayyee niitiin meeqa sirraa fuute? 1500. Niitii isaatitti namittiin tiyya takenne namitti nadabdittiin takennite 1200. Abdalla immoo baasa. Kaadhin irraa fuudhe irratti meeqa ta'a? Abdalla irraa kuma qabdi. Birrii itti bitayi. Eshi Alii kiyya amma. Ali. Ali. Amma ati birrii atillee kunoo irraa fuute jira. Ka jaartiin ta'e irraa fuudhe jira. Ka Abdallaan irraa fuudhe jira. Waliigala birriin isin isin sadiin irraa fuutan akka isiin jettutti birrii 3800. Mucayyoo tana birrii 6800 fidda immoo 3000 biraa ati barbaaddu kami yookiin immoo 3800 isin jettu kun soba hin fuune ati irra. Asli anamma akka ifa sii ta'utti sitti hima. Isiin mana sadii deebiti. Mana sadii. Mana sadiin kun baatii afur, baatii tokko, baatii mana jalqabaa baatii sadii. Dhagaartaa? Maqaan isaa Asii dhagahaa? Koppilikii yoo silkiin na darbe silkiin ho'e. Sagaleen kiyya jira silkiin na darbe. Sagaleen kee hin dhaga'amu. Ayyee hundi keessan koppilikii godha taappii godha. Ali dubbadhu. Mana sadii deebite manni sadii kun eega fiizaan irraa dalagamee deebite. Ayyee. Amma fiizaan erga irraa dalagame yoo deebi'ani akkuma duratti siin jedhe birrii mana tokko yoo deebi'an herrega godhameetuma birrii wal jalaa deemaa eega isiin deemtee deebi'aa deema. Ani birrii isiin birrii 1600 irraa fuudhe. Anatu fuudhe. Birrii 1600 Situ fuudhe. Dalagaa sin galchu Zaara ani mustarjaa kee deebisuu dadhabe ani daa'ima guddifadhaa jira. Kana mustarjaa kee guyyarraa deddeebisuu hin danda'u bakka birootiin gali. Gaafa duraallee birrii hagana sirraa kafalle. Gaafa lammaffaallee dhuftee mukaalafaa seentee birrii 700 sirraa kafalle. Ammallee immoo mukaalafaa seentee jirta. Kanaafuu dalagaa sin galchinu. Gara biraatiin yoo Rabbiin sii hire Muutii qabachiisee lafa. Mute qabadhu Zaara. Gara biraa gara biraatiin Rabbi dalagaa yoo si hire dalagaa gara birootiin deemi. Anaaf ammoo nuti qabachiisa Rabbi jedha. Kofiyaa miyootii miyootii qabi. Arsii deemee. Ni dhaartee bar dhugaa qabdu. Amma ati waa tokko godhi kaa. Ali ati maaliif mataa jabatta? Maaf haaraa taata? Ani koo amma dhaga'i dhaga'i. Na dhagayatu na dhaga'i. Amma ati kida kida mucayyoon dhiisi tasa biyyaa baate. Rahimummaa tama rabbii waliin qabna malee hin beeku nan beektu. Ati amma miira keessaa bahi. Osoo mucayyoon tun haqa qabaachuu baatte na dhaga'i. Ani dhuguma sitti hima. Awwaa wayii akka heduu no mittaayu. Mucayyoon tun osoo miidhamuu baatte, osoo zollomamuu baatte, waggaa 21 biyya namaa jiru yeroo jalqabaatiif namni firaa foon ka dhugaa jechuu rakkateetiin galchii karaa irratti seene. Takka the first time aliyoom jechuu. Yeroo jalqabaatiif waggaa 20 biyya namaa jira takka namni firaa rakkatee karaatti illee natti dhufee hin beeku. Si galami miidiyaa kanatti illee takka namnummaan gosa tiyyaatu natti dhufee hin beeku. Nama haadha abbaa kiyya beeku abba lammootati ilma abba lammootati miti jechuudha. Mucayyoo tana hin beeku nan beektu ol seente taabbeeraa kiyyaati. Si galee miti. Ana abdattee biyyaan baane an sitti hin finne. Amma ati wannoo godhe. Ani gizi gizi ati hin dhufin illee bakka dallaalaa yoo ta'e qoy dhageeffadhu. Gizi ati as jala jiru illee Dallaalli kun araada jira, sagaxee jira. Ati amma dallaala araadaa san ta'i. Ani si durallee maal jechuu barbaade? Birriin yoo jiraate si haa kennu. Yoo jiraatu baate paaspoortii si haa kennu. Amma birriin alaa kullaan kida kida 3800 kaffaltee jirta. የስራ ባህሪ ነው። Paaspoortii hin kennitamoo hin kennitu amma? Moo birrii biraa si kafallu si guurru diraama 8000 Dubaay nama fiduu yoo jiraate 3000 bar 3800 3000 biraa yoo sii kenne diraama 6800 7000 diraama fudhatu jechuu bar. Miskiina haadha qabu jecha silaa ka haadha tanatti obsuu si barbaachisu haadha qabu jecha haadha teenya gaarii miti jechuudha. Paaspoortii amma araadaa ta'e ayilee du'aayii sii godha. Ummaan illee du'aayii sii haa godhu. Riskillee sii haa banamtu. Dalagallee support si godha. Obboleesso nu salphisini akka miidiyaatti naasofnu. Obboleettiitii yaa intaloon paaspoortii kenniif yoo bileena irraa qabaatte kennuuf hin dandeettu kadhee sirraa dhabaa qaxara. Mucayyoo ati paaspoortii illee argatte dalagallee hin seetti birrillee hin guuramaafi yoo galuulee barbaadde anuu hin galcha rakkoo miti garuu ati paaspoortii kennu yoo nu gargaarte maal sirraa hidhatame amma maal sirraa hidhatame yoo kennite. Asii dhageeffadhu. Ani paaspoortiin kennu rakkoo qabu. Jechuun namni 4700 kanaa miti. Ani namni tokkotti yoo direct na dhufee nama tokkotti seeraan naanaa ta'e paaspoortii wanni kennu duusu hin jiru. Si gala? Anuu bari koo keessan dubbisa jedhee ati tasoosee malee bara akkas jedhu kun dhagabu si haran dubbisa jedhee. Nama kana hundaa miti, namni tokkochi value qaba nama biratti. Namni tokkochi. Garuu immoo akkaataa isiin itti deemtee fi akkaataa isiin karaan isiin itti deemtetu hedduu tokko na aarse. Bakka karaa isii tan ilaalini ana laale bannaati baddaan kenna suuraa. Obboleessa sila obboleessa karaa dhagahi ka ati bari siyyuu hanqataa jirta dhaloota qubee taate lafti kenna sun gaara uura nu achiin bineensa qofa. Nuti nama kana yoo arginu hin dammaqnaayyuu naannoo keenya sanitti kun isiin tana makiinaa kana faa yoo sagalee dhagenneen fiine jala. Sa'aatii 4 sa'a 5 deemnee magaalaa dhufna. Paaspoortii kenniif waan biraa sirra hin barbaannu bannaati. Wallaahi. Asli ani paaspoortiin kennaaf. Kabaja kee kabaja nama abdalla jiruutiif paaspoortiin kennaaf. Garuu Na haasofsiisi. Daqiiqaa muraasa waan garaa kiyya keessa haa dubbatu. Baay'ee gurgaafadha. Paaspoortii manumarra kenninaan waan feete haa ta'e. Paaspoortii ani kabaja keessa kabaja uummata as jala jiruutiif uummata jiru kanaaf wallaahi hin kennaaf. Garuu waan jiru jiru baaseetiin isin himee isinillee haqa isaa beektanii paaspoortii isin kennaaf. Rakkoo qabu. Garuu akkaataan jiru isiin hadhatuun akkana haasoftu tun daraanillee haasoftu dhugaanillee haasoftu isii fi rabbii fi anaatu wal beeku. Isiin isii irraa tana atillee yookaan osoo mana tokko keessa seentee waliin teettanii waliin jiraatte namni gaafa amala walii arge namni har'a asii ani badaa itti fakkaadhe kun osoo isii kana amala isii arge amala isiitiin waan nama kanaa hunda arge eegasii murteessa. Amma namni waan wayii nama tokko argu malee waa murteessuu hin danda'u. Ani asli wallaahi amantee amanuu baatte birriin isii birrii nama isiin jettu mana afur deemtee dhufte. Mana afurii guyyaa tokko guyyaa sadi dalayte, tokko guyyaa afur dalayte, tokko guyyaa lama dalayte. Aboo maal abbillee guyyaa manneen kanneen guyyaa dalayte kana birriin tun Lammaa doktora akkatti mataa dhukkubsita jedhanii baay'ee. Guyyatti ala hasaab kamsiin aboo maa dawwalaa oolayyaa. Duriyyeen salphattee si bilbilaa jirti nu salphisini obboleettii doktoraati paaspoortii kennee si bilbilaa jiran siin galuufi salphate ol Dubaay jirtu salphachiifte mana saa. Garuu ammoo sii galee paaspoortii kun amma nama 4000 amma isaan kanarratti kenna rakkoo qabu. Garuu Kanuma sirraa barbaadna. Haasa kan amma birriin birrii istirjaa'aan isii birrii 3000 fi wayi gizee kana keessa dalagaan hin jiru. Aanaa daa'ima guddisa nama kiraa manaa kafalatu ijoollee manatti dacha'anii mana tataa'an birriin isiin irraa jaartii xiyya fuute birrii guyyaa sadii guyyaa afurii birrii kana birrii kun birrii 1600. Kanaan ala yoo birriin isii hayqi isii ay seenee na bira jiraate rabbiin daa'ima kiyyaa fi anallee edana gargar gargar balaa wayiitiin gargar naa baasa. Uummata kanarratti yoo ammoo haqa kana jechuun hayqi kun ammoo ana isii rabbiin hin beeku. Haqa jechuun isii waan barbaadde dhuftee waan barbaadde haasoftee akka barbaadde taatee waan barbaadde jechuun maftee qabdi namni isii daangessullee hin jiru. Lammaffaa wanni kana ani jechuun akka haadha tiyyaati waan haadha tiyya jedhee Wallaahi jaartii tiyya marraa sadii afur isii irratti tume qasam billaahi ka rabbiin kun beeku. Ittin dubbatin bakka isii matanatti hin dubbatin. Isiin nama guddaa hin dubbatin itti. Yoo isiin wanna jedhe amma dheengadda maa biiroo hin deemne biiroo maal deemne ijoollee taawwan Zaara mana keessatti ijoolleen kun olaal isiin nama guddaa wan namni hundi amma ijoolleen nama sadii afurii ka jiran isima himatan hundi mana keessatti isima himatan isima himatan ani Zaara maal beeka Asli wallaahi ani kun Namoonni keenya hundumatu amala qabaatu maanaan baay'ee. Kifiliin ijoollee adda jedhe jarana waan kana namni hunduu mana isaatti ittiin galan. Ani isii isii nama guddaa kanaa miti. Wallaahi ijoolleen ijoolleen takka na bira dhuftee jechuun ka birrii dallaala irraa yoo ijoolleen natti fidan birrii abbichi sun yoo naa deebise ijoollee paaspoortii cancellation jaraa itti kennee geggeessa ofirraa. Garuu hayti kiyya isii bira jiru birriin kiyya ka isii bira jiru osoo akkasitti istirjaa sun isiin deebin guyyaan ji'a tokkotti namaa qabamu. Ji'a tokko sanii ani birrii argadhee istirjaa isii sanii hin deebif. Deebi'ee biiroo qixaatiin biiroo irraa dhufee birrii 4000 fi gaafa ijoolleen biroo galte birrii 4270 birrii 70 narraa muratan. Si erga gara keessaatiin risiitii. Maalish ayi. Sababa isii birrii 4000 wallaahi wallaahi birrii 4200 birrii 70 biiroo qixaatii birrii kumaa hojjetu. Ani birrii biraa ijoolleen bira osoo deemtee istirjaa isii sana osoo muramin osoo isiin teettu osoo isiin hin deemin osoo ijoolleen biraan deemin dhufanii birrii qixaatii biiroo dhaqan ta'ee birrii 1000 ziyaadaa kafalee jechuudha. Qixaatii wajjin haa ta'u rakkoon qabu. Ani kabaja keessanii ani rakkoon qabu ilmi namaa jechuun kan nama hin kabajne wanni miti kabaja keessanii paaspoortiin isii makiinaa keessa jira. Kun ija keessa namoota sa'aatii ammaa barbaadde abbaa barbaadde dhuftee ni kennaafi garuu hayti kiyya wanti isii irra jiru ana immoo haqa kiyya paaspoortii isiniif jecha hin kenna haqa kiyya wallaahi yoomal qiyaamaa irraa fudhata. Anaaf hiika malaalii fi shashaata. Paaspoortii isiniif jecha hin kenna haqa kiyya guyyaa qiyaamaa irraa fudhata. Agaruu waan biraan dhufu. Aboo haadha ta'e qiyaamatti hin dabarfatin. Amma akkana godha. Eenyu. Gaaffiin kun nama guddaadha. Gongottullee Asli Oriya. asli gisee takka yaada bee akka nama dhuunfaa tokkotti.